بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المعلمين وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: الرحمن علم القرآن. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Dura dursoo Rabbiin akkasitti mana isaa keessatti dhimma jabaa fi ulfaataa guddaa, nuura ifaa addunyaa kanaa ta'e, dhimma baruu barsiisuu irratti mana isaa keessatti Rabbiin walitti nu qabuunsaadha ni'maa guddaa Rabbi irraa ta'edha. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin, alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Kanatti aansuudhaan, insha Allah, wantoonni nuti iddoo kana dhufneef beekamaadha. Jalqaba irratti wanti guddaan ilmoo namaarraa eegamu hojii inni, activity, sochii inni godhu otoo hin taane, niyyaa fi fedhii qalbii isaati jechuudha. Niyyaa fi fedhii qalbii isaa keessa jirudha kan Rabbi birattis hadha duniyaattis nama biratti kan nu fayyaduu danda'u sanaa jechuudha. Waa'ee ikhlaasaadha hojii namaa bareechuu keessatti, ta'athiira wayii gochuu keessatti, faana wayii lafa kanarratti hambisuu keessatti waa'ee ikhlaasaadha waan guddaa. Taa'umsa dhufne kanarraa jalqabee, deemsa manaa kaanee as dhufnerraa jalqabee, wanti guddaan nurraa eegamuu fi wanti bal'aan ikhlaasa jechuudha. Fakkeenyaaf, hadiisa jara sadan tabbi yookaan holqi dhakaan itti cufameedha yoo fudhanne, jarri sun hojiilee gurguddaa sadi kan hojjetan ta'anii, hojiilee gurguddaa sadan jarri hojjetan san keessaa hojicha dubbatanii dubbatanii, aakhir shay wanti jarri dubbatan maali? Maali? Qabxiin ijoon, pointiin jabaan jarri kaasan maali jettanii yaaddu? Maaltu? اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك. Hojicha miti jechuudha. Qulfiin deemnee dhufuu keenya, teenyee barachuu keenya kana otoo hin taane, qulfiin inni cimaan, inni guddaan ابتغاء وجه الله، ابتغاء وجه الله. هذا يحتاج إلى معالجة النفس. Bareechinee nafsiyyaa keenya leenjisuudhaan barbaadaa jechuudha. Kana qalbii qulqulluudhaan yoo teenye, nan fayyadama yoo jenne, fayyadamuus dandeenya. Nama qalbii qulqulluudhaan ikhlaasaan taa'u Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi nu taasisu. Yaa Rabbi nu taasisu. Kanaaf eega kana jennee booda, baruu barsiisuun hojii cimaa. Sa'aatiin keenyas baay'ee sa'aatii gabaabaadha waan ta'eef, akka koorsitti otoo hin taane, silaa mari'ataa achii ol asii gadi taa'ate, akka koorsiitti sa'aatii bal'aa barbaada. Haa ta'uti, amma kan nuti goonu maal? Inni ijoo ijoo isaadhaa, qabxii ijoo ijoo isaadhaa waliin tuqnee, akka namni itti bal'ifatu, fuuldureetti nu barbaachisa wanti kun jedhee akka namni irraa fayyadamu gochuudhaan nu barbaachisa jechuudha. Akkas goona inshaallah. Qabxiileen ijoon hojiin baruu barsiisuu waa sadi afur kaasna. Qabxii ijoo afur kaasna. Tokkoffaa, hojiilee baruu fi barsiisuu maal akka inni ta'e, makaanatu iddoo akkamii akka inni qabu kaasna. Lammaffaa irratti, mata duree kanaan waan wal qabatu, kifaayaa ga'umsi barsiisaan tokko qabaachuu qabu maali? Ga'umsa dhuunfaa barsiisaa tokkodha. Ga'umsa dhuunfaa barsiisaa tokkodha. Areaan, naannoon barnoonni itti kennamu kifaayaa gosa sadi gurguddaatu jira. Kifaayaan sadan kun inni jalqabaadha. Kifaaya shaksiyyaa isa amma nu ilaalaa jirru kana jechuudha. Kifaaya shaksiyyaa, ga'umsa eenyummaa dhuunfaa barsiisaadha. Iddoon kun ijoodha jechuudha. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam barnootichaan dura Rabbi isaan qopheesse, shaksiyyaa isaanii dhahan dafee qopheesse. Shaksiyyaa keenya. Ga'umsi lammataadhaa kan mahaaraa muuxannoodhaan wal qabatu ga'umsa tadriisa adaa tadriis adaa kennaa barnootaa, ga'umsa kennaa barnootaatiin wal qabatu jechuudha. Hojii hedduu keenya hedduu barataa deemu sana kan wal qabatu jechuudha inni lammaffaa. Inni sadaffaa kifaayaatu bii'a ta'liimiyya. Kifaayaa bii'aa ta'liimiyyaa, iddoo keessa taa'ee barataaniif barsiisaan risaalaan barsiisaa irraa gara barataatti darbu suni waan sana qaba. Kana sadan keessaa garuu kan waan fudhachuudhaa dhufne tokkittii kana jechuudha. Yeroo biraatti deebiin barbaachisa. Yeroo dheeraa fudhata waan ta'eef. Kifaayaatu shaksiyyaa lil mu'allim naajih isa jedhu kanaan wal qabatee, kifaayaa shaksiyyaa kan dhuunfaadhaa, dandeettiin ga'umsi barsiisaan tokko qabaachuu qabu akhlaaqiyyaa, kifaayaa akhlaaqiyyaa. Akhlaaqa barsiisaan tokko qabaachuu qabu. Kan biraa ad-dustuurul akhlaaqii. Dustuurri, seerri ittiin ga'umsi barsiisaa akhlaaqa isaa safaramu maal inni isa jedhu. Sadaffaan wantoota akkuma kana nu ilaalu keessaa taxwiirri, galmeen taxwiiraa barsiisaa tokko, galmeen taxwiiraa kaleessa barsiisaa haaraa ture, hadha barsiisaa mutaxawwir ta'ee, borimmoo barsiisaa mutamayyiz ta'uu kan inni ittiin danda'u galmee amma eega gaafa barsiiftanuuti akkuma gaafa barsiisuu jalqabdan itti jirtu moo waan ittiin of madaalaa of safaraa deeman kana insha Allah kan ilaallu ta'a. Jalqaba irratti irshaadaatul mushaarik ansit bihtimaam, waa lama nurraa barbaadan. Ansit bihtimaam, cal'isuun qofti gahaa miti jechuudha. Cal'isnee maal gochuu qabna? Bihtimaam, wanti kun na fayyada jennee cal'isuu qabna jechuudha. Cal'isuun gosa darbu jira waan ta'eef. Namni gariin jibbeessi cal'isa waan ta'eef. Jaallatetti cal'isa waan ta'eef. Cal'isuu qofa otoo hin taane, bihtimaam, yeroo cal'isnu itti dhimminee wanti kun na fayyada jennee cal'isuu qabna jechuudha. Itti aanee istami' limaa yulqa. Liman kaana lahu qalbun aw alqa as-sam'a, yoo kun hin jirre hin ta'u jechuudha. Sadaffaa uktub maa yamurru bik min al-afkaar al-jadiida. Maaliif jennaan, al-ilmu qayd, إن العلم قيد والكتابة قيد، فقيد صيودك بالحبال الواثقة akkuma jedhan jechuudha. Afraffaa حضور كامل البرنامج, addaan hin kukkutin, hundeellaan walirraa qixeennaan waanuma nama fayyadutu nama miidhaa jechuudha. Aayaa Quraanaa kana yoo iddoo taanetti geessitanii dhaabdan maanaa biraa kennamu kennu. فويل للمصلين، الله أكبر jettanii akkam ta'a? Hin ta'a. فويل للمصلين jennee sujuuda goone achitti dhaabnee dhiisuun hin ta'u jechuudha. Kanaaf كامل البرنامج, dubbii tokko hunda dhaggeeffachuun barbaachisaadha. اسأل ما تعقد. اسأل ما تعقد. Waan nu galuu dhibe hin gaafanna. Sa'aatiin keenya kun egaa isa koorsii silaa akka koorsiitti to'annaa godhamuu fi ta'ee garii isaaniidhaa argachuu dhabuu dandeenya. لخص حسب فهمك. Yeroo dhaggeeffattanii barattanii kaatan akkaataa hubannoo keessaniitiin khulaasaa isaadhaa talkiisa godhaa. Qabxii ijoo isaa baasaa, hubannoo keessaniin barreessaa. Maaliif? Itti fayyadamuuf deemu waan ta'eef. طبق، مارس فور التعليم. Akka barattee galteen garuu barattee lafatti hin gatiniitii hojiitti hiiki. Maaliif jennaan, ilmiin tokko kan baratamuuf itti hojjechuudhaaf, yoo kan hin taane لا فائدة في العلم. فلذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعوذ من العلم الذي لا ينفع، اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع والذي لا يثمر العمل، والذي لا يثمر العمل. انقل ما تعلمته للآخرين، زكاة العلم النقل والتعليم. Waan asitti dhageessu immoo obboleessa kee, hiriyaa kee isa iddoo biraa jiruuf immoo dabarsii. Kun dawraa teenya hunda keessatti هذه الإرشادات تفيدكم وتنفعكم إن شاء الله تعالى. Eega keenya jennee booda mutawayaata achi dura nashaat اسأل نفسك ما يلي, waan armaan gadii kana of gaafadhuu jedhu. Waan armaan gadii kana of gaafadhuu: من أنا? Ani eenyu? Haasichaasa fakkaataa ani eenyu jechuun maal jechuudha? لأن من لم يعرف قدر نفسه فبقدر غيره أجهل من الأشياء والأشخاص. Namni qadrii ofii, eenyummaa ofii qixa sirriidhaan hin beekne maal beekuu hin danda'u jechuudha. Iddoo tokkos gahuu hin danda'u. Waan biraas waan hojjetaarus qadrii isaa beekuu hin danda'u. Eenyummaan nama tokkoo kallattii danuudhaan ibsamuu danda'a jechuudha. أنت مثلا اسمك موجود، وظيفتك موجود، أنت معلم. كمعلم من أنت؟ Eenyuun bakka buunee jirra gaafa barsiisaa ta'a? Gaafa barsiisaa ta'u waan guddaa bakka buunee jirra. Adda jechuun of ibsuu qabna. Ani hoo barsiisaa akkamiiti? Maali? Waa barsiisuuf waan ta'eef ga'umsi kan koo akkam? Ga'umsa san of fooyyessuu deemna waan ta'eef an eenyu isa jedhu. أين أنا? Ammoo eessa hin jedhu. أين مكاني من الأشخاص الآخرين? Namoota biraa irraa ani eessa iddoon an jiru? Namoonni hedduutu jira. Barataan koo jira. Koreen jira. An eessa jira ammaan kana? Ga'umsi kan koo hammami? Beekumsi kan koo hammami? Wantoota jedhu. San booda تسأل نفسك ماذا أريد؟ Maalan barbaada? Maal jechuu barbaada? Maal barbaada? Gaafa nas dhufu maal hojiin dhufeera? ابتغاء وجه الله akka jirutti ta'ee maal hojiin dhufe? Waa barachuun dhufe. Yoo waan baratin gale kasaaraadha jechuudha. Akkuma namni hirmaatu hirmaate yoo gale, namni waan barbaadu sana yoo hin beekne rakkoodha jechuudha. Akka jara munaafiqootaa Rabbi jedhe sana ta'a jechuudha. يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم. إذن nu maalan barbaada jireenya kana keessaa? Jireenyi keenya kaayyoo qaba. Barsiisuun keenya kaayyoo qaba. Imaamummaan keenya kaayyoo qaba. Maal barbaadeen karaa isaanii ijoollee? Maalan barbaada? Eessa ga'uu barbaada? لماذا أريد? Maaliif immoo? ما الهدف والجدوى? Bu'aan ijoollee karaa irraa fudhatu maal inni? Ani ijoollee waggaa 10 karaa isee, waggaa 10 ijoollee inuma qaraatii inuma yaati, inuma qaraatii inuma yaati. Ammaalan oomishuu barbaada? فالمعلمون الذين لا يثمرون معلما ولا يخلفون معلما ليسوا بمعلمين. Hayyoonni barsiisonni barsiisaa bakka isaan bu'e hin oomishne barsiisaa miti jedhu. والقادة الذين لا يثمرون قادة فليسوا بالقادة. Hoggantoonni hogganaa bakka hin buusne hogganaa miti isaanii. Imaamni imaama bakka isa bu'e hin oomishne imaama miti inni. لماذا نريد؟ لماذا نعلم؟ ولماذا نعلم القرآن الكريم؟ Maaliif waan jedhu of gaafachuun barbaachisaadha jechuudha. Isa kaan mata duree tuqneeti kan nu deemu. Eegan barbaada ta'e, daa'ii oomishuun barbaada yoo ta'e, kaayyoon madrasaa kootii daa'ii oomishuudha yoo ta'e, imaama oomishuudha yoo ta'e, mu'addina baasuudha yoo ta'e, aalima baasuudha yoo ta'e, لازم أن تكون في خطة, karoorri isaa jiraachuu qaba. Kanaaf وكيف أصل? Karaan hoo eessaani? Eessaan achi qaqqabaa? ما هو المنهج وما هو الطريق وما هو? Kun gaafii deebii hedduu as keessaa itti argannu ta'ee kan nuti arginu jechuudha. كيف أصل? Akkamiin achi qaqqabuu danda'a? Daa'ii oomishuun barbaada yoo ta'e, akkamitti daa'ii oomishuu? Dhaloota of beeku qaruun barbaada yoo ta'e, akkamitti dhaloota of beeku qaruun danda'ama? لأن هذا يحتاج إلى فكرة وإلى خطة وإلى تنفيذ وإلى تقويم. Waan kana barbaada. أولا yaada bu'uuraa kaa'u, karoorsuu, achi naquu barbaada jedhanii karaa sana mijeessuu jechuudha. Karoorsuu jechuun hojjechuu, itti galanii safaru. Yeroo danuu safartuu yoo hin qabne hiikan qabu hojiin keenya. Hayyuun tokko maal jedha beeku? كل العاملين الذين يعملون بدون أرقام فهم فاشلون. Kulli nama waa hojjetu kan lakkoofsa irratti hundaa'ee waan hojjenne fashalaadha. Lakkoofsa irratti. Daa'im baasuu barbaade yoo ta'e daa'im meeqan baasa? Aalima baasuu barbaade yoo ta'e aalima meeqan baasa? Waan kana hojjechuu barbaade yoo ta'e meeqan hojjete? Lakkoofsaan madaalamee jira yoo jenne hiikan qabu jechuudha. Isa sareen jette san ta'a jechuudha. Ani nafne manni nafne jetteera sareen. Ani nafne isiinis rukutamte mana keessaayis waan hafne nume lama dhabuun hin ta'u jechuudha. Kanaaf yeroo irraa yerootti of jijjiiruun, of xawwaruun barbaachisaa waan ta'eef kana of gaafachuun keenya murteessaadha. Sila kanarratti mari'atee namni groupiidhaan akkaataa hojii isaatiin waan kana barbaanna jedhee marii isaa sana dhufee present godhee yeroo dheeraatti fudhatamee kanuma keessaa wanti bu'aan guddaan isaa argamee waan ajaa'ibaa asirratti silaa dhageenyee gallaa jechuudha kanarraa. Garuu yeroo biraa yoo ta'e kanatti sa'aatiin nuti qabnu wanti kun waliin madaalu waan ta'eef kanumaan bira darbine. Kan biraa yoo bira darbine bareedaadha natti fakkaate. Eenyummaa kan keenya mala ittiin sirna eenyummaa ofii tokko namni ittiin qoratu wayitu ture. Ilaaltanii online dubbisuu dandeessu, ilaalaa dubbisaa. Naafizatu Jawhaari. Naafizatu Jawhaariin kuni waan namni ittiin of madaalu, of safaru. Joon nama jedhamuu fi Haarii nama jedhamu fikiraa ideology nama lamaa walitti dhufamee oomishame dha wanti kun. Johari window kan jedhu kun jechuudha. Kuni maal illee naan ilmoon namaa kun mantiqaa afur qabaa jedhama. Mantiqaa asirratti argaa jirtu. Mantiqaa afur qaba. المنطقة العمياء، المنطقة المفتوحة، المنطقة المجهولة، المنطقة الخفية. Mantiqaan tokko khafiyyaa kan abbaan of dhoksu, inni ofitti beeka garuu of dhoksu. Of dhoksu. بينه وبين الله. Yeroo danuu akhlaaqa, rakkoon akhlaaqaa kan of dhoksinu kan Rabbi nutti beekutu jira. Kun maal barbaada? Rabbiin kadhatanii nafsiyyaatti likkii barbaada. Kan biraa mantiqaa maftuhaa kan namni nurraa beeku, nus ofirraa beeku, rakkoo qabu. Ilaalcha fuula keessanii, akkaataa haasaa keessanii, akkaataa isin uffannaa keessanii namni isin beeka, isinis ofirraa beektu jechuudha. Inni biraadha mantiqaa عمياء، mantiqaa عمياء، mantiqaa jaama isin hin beektanu, namatti isin irraa beeku. Iddoo kana jechuudha, iddoo bareechinee xiyyeeffannoo itti kennu. Namni isin irraa beeka, isin garuu ofirraa hin beektanu. Dudduubbeedhaan deebi'ee sheekiin keenya adda salaataan ilmu nu ajjeesanii maal nutti dheeressanii miti. Ijoolleen gadi baatee maal adda barsiisaan ustaaziin maal ta'e jedhe, isinitti namni kun jiru. Isin dudduubbeedhaan nyaatamtu. هذه المنطقة العمياء، mantiqa عمياء kana Rabbiin rusultoota عليهم السلام gaafa ergu maal isaanii godhe? ما من نبي إلا وله حواري. Hiriyaa gaarii kaa'e, furmaata isaa kaa'e. الدين النصيحة. Hadha oo nasihaa jira. Ustaazii wajjinumaan barsiisaa dhaqee gadi ba'ee inni tokko naggaadee wajjin waa'ee keessa naasa'a. Inni tokko immoo qoree wayii wajjin inni maqaa keessa naasa'a. Nasihaa nafee. Hiriyyaan keessoo kan nasihaa sii godhu rakkoo ati ofirraa hin beekne sitti himu qabdu sina. Mee namni qabdu natti hima. Nama rakkoo an qaba, rakkoo an ofirraa hin beekne qaba. Ati nama rakkoo koo natti himtu, an rakkoo kan kee sitti himu jettanii hiriyaa akkasii qabdu. Jira? Jira? Rakkoo jechuudha kun. Kanaaf wanti kun waan bal'aa kitaaba tokko ta'uu danda'u. Mantiqaan kunis rakkoodha. Mantiqaan irra rakkoo mantiqaa kana kan biyya cicciree fide, hamii fide, wal nyaachisee, madarasaa diigee, masgida diigee, koree imaama jidduu waan hunda balleessu mantiqaa عمياء kana. Kanaaf mantiqaa kana irratti hiriyyaan gaariin nasiyaa isinii godhu jiraachuu qaba. Gaafa hiriyyaan sun dhufee rakkoo keessan isinitti himu akkuma malaa'ikaa of goonee dhiitofnee bokoknee jechuun immoo hin ta'u. بكل تواضع rakkoo an qabu kana nan sirreeffadha ishoo abbaa koo. رحم الله إلى رجل أرشدني إلى خطئي jennee fudhachuu qabna jechuudha. Nama dogoggora kan kootti ishaaraa naa godhu, namni nama sana caalaa sin jaallatu hin jiru bara. Namni nama sana caalaa sin jaallatu hin jiru. Hiriyyaan akkasii jiraachuu qaba. Mantiqaan biraa mantiqaa مجهولة. Warri dhiyaa gaafa kaanu mantiqaa مجهولة jedhanii kaan, mantiqaan beekamne jechuun namnis isinirraa hin beeku, isinis ofirraa hin beeku. Eenyutu beeka? ألا يعلم من خلق. Wa huwa al-latiiful khabiir. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam, yaa Rabbi, otuun beekuu sitti sharrakuurraa na tiiksi. Otuun hin beekne waan hin sharrake immoo naa araarami jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaam. هذه المنطقة تحتاج إلى التواصل مع الله سبحانه وتعالى. Rabbii wajjin yeroo hunda jiraachuun barbaachisa. Kun immoo wantoota nu ittiin munazzamaa keenyas dhuunfaa keenyas itti bal'aa goonudha. Yeroo biraa ilaaluu dandeessu. Nashaata biraati. Hirmaannaa asitti hirmaannaan barbaada. Yoo ishee kana jennee galle isin ga'a waan ta'eef. قيم وظيفة التعليم. Hojii baruu barsiisuu si biratti maal fakkaata? Mee qiimaa isaa nutti himi jedha. Hammam ga'a si biratti hojiin baruu barsiisuu? كمعلم قرآن، كمعلم مدارس، كمعلم كتاب أو عالم حلقة. Hojiin baruu barsiisuudha isin biratti maal fakkaata? Hawaasa keessan biratti immoo maal fakkaata? Waan baay'ee irratti mari'achuu nu barbaachisa ture jechuudha. Maal fakkaata jettanii yaaddu? Asiin harka baasa baay'ee. Hojiin baruu fi barsiisuu nu biratti amma hojiidhuma hamma hojii argannu wayitii hojjennu wayi. Bakka hamma hojii argannu wayitii hojjennu wayi, hojiidhuma duubatti hafaa namumti dadhabaa wayi barbaadamee dhufee keessa taa'ee barsiisu wayi. Hojii nama laafaa wayii itti barbaadu wayii nama hojii. Hojii akkasiiti. Muallima Qur'aanaa Rabbi si haa godhu jedhee takka du'aa galate jira. Doktora si haa godhu, injiinara si haa godhu, maaloo si haa godhu jedhaa tuma wallaaraa. Akkana deema. Maal jennaan qalbii keenya keessa irraa nama jedhan ta'e jechuudha. Hawaasa keessa jirru bira yoo kun hin jijjiiramne, abadan uummanni keenya jijjiirama fuulduree irraa arguu hin dandeenyu. Baay'ee hojii baruu barsiisu. Amma ilaala. ممتازة, hojii baay'ee olaanaadha, kan isa fakkaatu kan hin jirre. جيدة جدا, homaan jedhu bareeda. جيدة, homaan jedhu haa ta'u sasaan amma jedhan وظيفة من لا وظيفة له، وظيفة من لا وظيفة له. سبحان ummata keenya, Rabbi nama hojii dhabeeyyii gadi ergee ummata keenya. Mee namni biraas maal jedhe? Isa isin madrasaa qaraasiftan ufumaa ajjeefnee jennaan ደግሞ ለቁርአን ነው እንዴ ቤት አንድ ሰው አምጥቼ አላስቀራም እንዴ? ቁርአን ነው እንዴ manatti nama fideen qaraasa madrasaa irraa qabu bakka mucaan koo naannoo godhaa Qur'aana qaraasaa godhe. Saa abbaan gaafa cabse wallaan ija jaamsaa yoo nu qiimaa hojii kanatti hin kennine wantumti koorsii walii kenninu. هل رضينا هذا العمل؟ والله أن رضا هذه العملية من الرضا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. فإن رضا هذه العملية من الرضا بالله وبدينه وبنبيه. من اعتقد يتجدد، ومن لم يعتقد يتقدد ويتمدد. Namni waan tokko itti amanee jaallatee hojjetu, amma daldaltoonni namni koorsii isaanii kenne baay'een, namni baay'een koorsii isaanii kenne jira. فلما كانوا يحبون, hojii san waan jaallataniif, كانوا يثمرون, bu'aa buusan. Naggaadeenis akkas, namni waan jaallatu namni hin dadhaba, waan jaallatu hin dadhabaa jedhama, namni hin dadhabu. يقول الإمام ابن القيم رحمه الله, إمام ابن القيم maal jedhan beektu? Ada di waktu waan jaallatu. Imaam Ibn Qayyim maal jedhan beektu? الحبيب يتلذذ بخدمة حبيبه، يتلذذ بخدمة حبيبه. Jaalallee jedhama. waan tokko jaallate isin qalbii keessan gara isin geessinaa yoo waan ta'e ta'u yoo isaa ta'e. Jaalallee jedhan. Jaalallee waan jaallatu sana kaddamuu hin dadhabu. Dadhabuu bira dabarfatee yatalazzaz hin mi'eeffata jedhan fidimaasaa sana. Isinii galeeraa? Hin mi'eeffata jedhan. Mee jecha Ibnul Qayyim kana ilaalaa. Namni keenya gaafa Sheekh Huseeniin jaallatu asii ba'ee anaa diinaa miilaan dhaqe. Takkaa dadhabbii himanne gammachuu malee. Dhagaa takkaa dadhabbii himanne madaa geeraraa maal jedhaa jiru gammachuun jaallate jechuudha baasa. Inni ijoollee durbaa jaallate መጀመሪያ የለሽ መጨረሻ የለሽ jedhee wajjin jiru. Yannaa naggaadeen birrii waan jaallatuuf qaatiraa asii halkan Addis Ababaa deemee Finfinneedhaa qodaa bitaa oolee otuu hin dhugin otuu hin dadhabin achi immoo deebi'ee guyyaa as deebi'ee gabaan gabaa idii deennaan guyyaa 2 guutuu otuu hin rafin dhaabataa gurgurataa oola. Hal yat'ab maa yat'ab li'annahu yuhib. Icciitiin biraan jiru maal inni waan sana jaallata jechuudha. Wahaadha kuni amma hoo masgiida gaafa dhufe hoo sheekaan qul Allahu ahadiin karaa tana jedhe qul Allahu ahadiin marraan nu sagachiisan uumaa maal dadhabe dadhabe bara nu keessaa gadi bu'e jechuudha dadhabe taraawii dadhabe dhaabbachuu dadhabe yommuu masgiida keessaa yaa'e. Maal jaalalichi hin jiruu jechuudha ummata keenya waan biraati miti. Wanti nu qaraayisuus Qur'aana qaraayisuus ta'atii isaa illee dadhabne haadha Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam kaana yuhibbu Allah subhaanahu wa ta'ala jaalala Rabbii waan jaallatuuf kaana yaquumu hattaa tatafaxxara qadamaahu. Icciitiin isaa maal inni jennaan ahabbu jaallachuu. Haadha Anas ibn Nadr ahabba aljanna jannata jaallate jennaan 80 wayi fuulduree qofa waraaname otoo irraa garan galee annahu yatalazzaz annahu maal godhaa jira inni jechuudha yatalazzaz bi khidmati dhalika alhabib. Kanaaf nu'u yoo hojii kana hin jaallanne itti cinqamuun barbaachisu jechuudha. Of amansiifnee biyyillee hojiin kun hojii jaallatamu jedhee yoo hin amanne isin hadha ustaaza Qur'aanaati nu hadha ustaaza Qur'aanaati bor ustaazni Qur'aanaa lafarra hin jiru biyyatti hin amanne maal godha. Fakkeenya tokkon isinii kaasa. Gara mattuu kanatti haatis abbaanis Qur'aana qaraasisu. Mucayyoo wayii. Mucayyoon Qur'aana fixxe. Qur'aana fixxee amma keessa deebii qara jedhaniin hin qara'u jette mucaan. Maal jennaan akkuma keessan kana ta'uuf hin qaraasi jette. Hin galaa. Akkuma keessan kana ta'uuf hin qaraasi jette. Maal keessatti uumaa jirra jechuudha uummata keenya. Jaalala isaadhaa diinii kana barachuun barsiisuun akka inni ashrafa hojii ta'e yoo hin barsiifne rakkoodha. Jalqaba kana barsiisuu qabna, kana maatii amansiisuu qabna, kana biyya barsiisuu qabna, biyyi biyya ijoollee isaa barsiisaa gochuudhaa deemu ta'uu qaba. Kun immoo hojiin barsiisummaadhaa hojii ashrafa hojii guddaa ta'uunsaa wannaa qofaanii miti, shar'iyyii qofaanii miti, waan bakka shari'aa jirruufan isinitti haasa'aara malee. Aqliyyan, loojikiidhaan illee, manxiqiyyan hojiin barsiisummaa amma fakkeenyaaf. يا قناة البركة نور الهدى فيك علم يسقي القلوب صدى تنشرين الخير في كل الدنا وتضيئين الطريق لمن اهتدى يا منار العلم يا درب الرشاد قناة البركة فخر لنا.